Keessa jirta live. Facebook irra live deemaa jirta habiibi. Amma fuudhe haa tokko agarsiisi. Awoo hattuu nyaatallee osoo biyyi eegalin hafooniiti. Wallaahi. Awoo kasifaasii haa godhu, natti beela natti hin kaasin gaachi godhime. Wallaahi. Tokko dhoo isaan fide. Awoo waan namaa hanneen nyaanne. Hanneen nyaanne waan namaa osoo namni nun hayyamin. Bismillah. Awoo fide tokko as. Beela nu kaaftanii haa. Bismillahirrahmanirrahim. Yoo. Awoo horaa bulaa bee. Awoo tokko dhoo isaan fide. Yaa maasha Allah. Awoo. Harka hudduu keessa hin baasi, seeni, asii live keessa jirta. Waa taphatu. Wallahi harka hudduu hin kaa'in, live seente. Fuudhi harka falaccii dafi. Qamisa kee gaddeeffadhu, qophaa'eedhaaf. Kaameraan si qabnaa girgirii hin danda'u miidiyaa irratti. Oh, kanumaan baganaadha. Maasha Allah. Kuni nyaata aruusaati. Awoo namni hundi as lallaalu eegale lafa kaa'u. Hin kaa'in. Ah. Kuni Mee agarsiisi kaa'u. Qaqallaa jedhama. Ittiin kaa'u maqaa isaa. Kun bal'isaadha jedhanii, Mister Bal'isaa jedhanii maqaa isaa. Maqaa haati baaftee bal'isaa jechuun nama gartee miskiinummaa irraa fagoo waan jedhamu irratti baafama yeroo jalqabaatiif. Yeroo tujjaara. Lukkuu kana warri barbaadu keessaa kan tokko kamarii nuun ni hojjetaa. Yeroo ani reefu tana. Kana hunda anaatu hojjetee lukkuu qaba. Bishaan laga ciisuun seekam reefu. Asii achi gisee ilaala keessatti ifa beektaa. Maasha Allah. Wallahi. Awani haasawa bar Mr. Hamzaan kuni. Horaa bulaa deemanaa boo. Wallahi namni wal fuudhu na gammachiisa lafa addunyaa kanarratti. Har'aan tana. Sargii tana. Awwa huccuu irraan jijjiirre ammallee. Ijoollee oo kilaasii takka irraan jijjiiran. Way. Siboo sargii nama 500 moo jaalaalu jira bar Facebooka gubbaanuu yaafi. As baasaa dafaadha. Maasha Allah, maasha Allah. Awwa harka bitaatiin waa nyaachuu jira, dhiifamallee, ah, astaghfirullah. Eh? Awwa wallahi. Horaa bulaa deebanaa wallahi dhaabee. Maasha Allah, maasha Allah. Awwa wallahi gisee nyaata kana laale beektin akkaa ta'u. Awwa sargii yeroo kaayirootti sargii seeraan takkaa waggaa meeqa booda arran dhaqee. Awwa wallahi maasha Allah. Meeqoo yaa as isinii baafna. Yaa maasha Allah. Isin beektaa obsan qabdanii, dafi as baasi, dafi as baasi. Bara namni dhufeetu hafuuran baafanne mana kanatti. Mee share godhi dura. Akkuma horseeniin as baasi jedha. Uummata bar dhaabbatee fincaanee fincaan osoo irraa hin fiiguu na fakkaata jarri kanaa jarjaraan kun. Laal namni ragaa jee ol seenee asumattu waa adda baafatee akkasitti. Eeywaa. Eeywaa akkana laa godha. Mee aruusicha garuusitti asiin baasaa qoy Salahuddin. Allahu Akbar. Asiin baasaa qoy Salahuddin. Oo inni kaamee ani hin beeku. Yoo mandiila bidime. Zayitiin harkaan balleessite mandiila bidime. Maasha Allah. Saboo isin yuunifoormii qaata. Yuunifoormii qaatanii sargii dhuftanii isin. Haa, ijoolleen maaxaa badaleetii fidelle. Sakooy yuunifoormii keessan maa wal fakkaatu? Warra nyaata dalagaa waliin. Eh? Warroonni nyaata irraa hojjechuu barbaadan aruusatti Eh? na yaamuu danda'anii, bilbila fudhatanii. Suudani. Jirta. Suudani, salaam alaikum jetti duraanu. Nyaata kana keessaa nyaata aadaa Oromootii keessaati. Marqaa. Nyaata aadaa ooye sargii irratti nyaanni aadaa Oromoo marqaan eessa jira? Kana nyaatee amma namni Bareedaa barsiisa. gizee gattaani. Yoo kummaa akka bareeda gurbaan booni fuute sii ka fuudhe. Boosaa hiikaa irraa. Awoo kun dheeraa kun dhiiroo jaartii qabaa gaafadhaa mee. Awoo Toomaas illee si duuba jirti. Maaltu dhukke? Maasha Allah. Awoo laal gaa waan hin taane akka inni ta'e beelan akka hafte haa fe'atu. Boonatti hin kannin wili. Itti deebisiidhaan beeku kaatti deema. Tokkotti naa dabaliidhaan beeku gurbaa lafaa Oromoo. Dhiisee nama kophee. Awoo na dhiisi. Arfaan fuudhime hoolaa laattu gatti oofura qabdu. Boku waatu nama bari'aa. Arfaan waa fuudha akka. Mee irra deebi cheek godhi ilaalla. Mee dhaabbadhu akkami mee akkami waa hatan ifa hogaa akkam. Ilaala ga'oo. Namni akkana waa hata ga'oo. Ayanillee hin barree fuchiin ni jira. Ati keessa jirtaa? Eeqa. Keessa jaatan? Abbaa manaa dubbisuufi? Hawaas bahi Faatimaan irra rakkisa. Liibii liibiidhaan namni seequ qabalee namni sarkii dhufe oodee tattaa. Maashaa Allah, maashaa Allah. Nama 600 taa'ee ilaala jechuudha. Ijoollee xiqqoodhaan. Nama guddaa isin qabdanii isin ziyaaruu dhufe bara. Ilichaa mee sagalee ol ilichi mee hin beektu bara ilichaa yaa. Mee ilich. Egaa hoo Mr. Hamzaan dhufe bara. Mr. Hamzaan mee ilich. Tolta sargii hin ta'inaa Mr. Hamzaan as jiraachuufi. Maashaa Allah. Aboo maal taate? Yoo nyaata akkana inni taphataa jiran. Eessaan kaare? Ayee. Walaa keessatti deebisettanii hin deebisa garuu irraa kutadhe. Maashaa Allah, maashaa Allah. Ayyee. Awa, laala kaameraamaan dadhabee ciise. Awa liibii deemaa jira mucaa. Awa kaameraamaan dadhabee ciise. Awa dibicha faagee keessa ciise maal attaata gurbaa. Ah.